Hundaafuu obseeti. Ani amma Ibraahim maraatummaa isaa hunda waan inni lolaa waan akkana godhaa hunda achi kaayetiin bikka ilmoo isaa kana bu'ee ilaaluchuudhaaf ilmoon tun irraa badu jechuun takkaa uummata. Laakiin abbaa ilmoo yoo asin nu ajjeesan yookaan ilmootii irraa bachiisanii ilmootii akkana jee heeraa seera guutuu qaba. Heeraa seera guutuu qaba. Sanirra kaanee baafachuu irra wayyaara na fakkaatti. Ani sanumaa fi ka'ee baafadhe. Roorroo isaan irratti oofaa jiranis Ibraahimis Faaxeen illeen. Saniifis achi keessatti ilmoo isaanii toonni baddee amantiin itti isin qaban kun agartee jirta akkan irratti biroodaa jiran. Saniifi bar lubbuu tiyyaa homaan adabee ka'ee baafadhe wanni itti baafadhe illee ammaas isa darbeeti isin kunne wallaahi haftu tiyya. Ammas ilmoo daa'imaa amata takkaa lafatti na darbisiise hogguun manarraa isarraa bee jiruu bareeddu jiraate isa fakkaate inni. Inni intisaariif mana kana dhufe malee yaani bakkaan jiru sanii gabboo ofillee hin deemu isinii galee gabboo ofillee hin deemu namallee bakkaan jiru san itti himuu hin deemu. Maaliif bilbila kiyyaa guyyaa 3 guutuu cufaa jira. Ol bee waan takkallee dubbanne maaliif waan Ibraahimii fi Faaxee lafarra na godha jiniitiitu hedduudha. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ashama harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota iftuu jirra jirtu nagee qabdanii alhamdulillah rabbil aalamiin nagee qabnaa salaamtaa gaafadhu. Salaamu alaikum akkam jirtan daawwattoota. Yoo namni qaamaan beeka yoo birraanuu kasi gaafate tahe iftuun eessa jirti jee yaani sirraan beeku bakkaan an jiru yoo dhufuu feete akkana asiif eessin jira jee siif hin himu akkumaan kallattiin dhufe kan agartee dawwalee ulaa bari jee kan agartee akkasuma dawwaltee dhufuu dandeessa. Yoo mana kiyya gisee dhuftu viidiyoo maraa karaa dhufa dhuftu taates rabbitti si dhiisatama. Akkanuma kallattiin dhuftee seenuu dandeessa mana kiyya isaa keenya waliin jirra inshaallah bismillah. Isaan wallaalanii Junaydii fi Umar bultiin tiyyatti diigamtee gocha isaan dalaguu jiran tanatti bultiin Umar diigamtee ha ta Fooziyaa samma xarafumaa jirti kalaas hogguu jaarsa irraa ba'ee ala jiru hogguu Foozii haala kanaa keessa jirtu akkamin namni lama akkamin namni tokko akkamitti Umar Siraaj tokkichi bultii nama danuu kanatti taphatee sammuu namaa jeequ jira Umar. Namaa mee ati maalitti amantaati? Rabbi bultama maaliif bultaati? Namni Rabbii wajjin jiruu fi namni Rabbi sodaatu waan akkanaa kana hin dalagu. Waan ati sababa keetiin nama meeqaa wali seenaa jira. Takkanaatii daawwattootaa fi kabajamtoota keenya Hindisaar bara kanatti manuma ifii katti quufan katti dhuufanii sanumatti hin deebi'aa manuma kiyya naa wayyaa jaarsa kiyya bichuma dhufee haa na jeesu waan fadhe haa na godhu manuma kiyyatti hin deebi'aa jetteeti mana isiitti deebite hoggaan haasawa bilbilaan wajji haasa'e akkasittiin dhufee mana isii jira. Asumaanuu jaarsi mana isii ni beeka. Umar asumaanuu dhaamsa takkaan si dhaama yoo miciyoo tana haala suukanneessaa karatti hojjetu taate yoo miciyoo tanaaf ka hin yaadne atis roorroo irra barbaadu taate ammallee barullee Hindisaar quba qabaadhaa isin jedha daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya eessa jirti micoon tun uummata qashxiituu quba qabaadhaa maaliif waan mana isii deebiteef mana kiyyaas roorroo irraa eeganii mana kanallee ammallee Ibraahimis ni beeka Faaxeenis ni beekti namayyuu ni beeka jechuudha mana micoo kana tamaam saniifuu sa'a 24 warreen bilbila isii harkaa qabdan qabaattan warreen bilbila isii hin qabaanne bilbila isii link yeroo isiniif keenya sanumaafuu quba qabaadhaa Hindisaar isin jenna sa'a 24 intaltiin tira teessan intala Oromooti jabeessaa isin jenna inshaallah bismillah takkanaati. Iftuu too akkam jirta bakka jirtan ala salaamin isin jaa akkasitti waan irra jirru kaakuma takka takkatti isin himaa jirra sanuma keessatti rakkoo guddoo keessa jirra naaf isiilleen haasa'e dubbadhaatillee. Egaa daawwattootaa fi kabajamtoota kiyyagaa kunoo akka itti jirru haalli namni itti jiru kanuma fakkaata. Inshaallah bismillah nagee rabbi nu haa godhu khayruma rabbi nu haa dhageessisu. Viidiyoo kalee Ibraahim Gaddiise gartanii turtanii namni ifumaa manarraa nama ari'ee ilmoo tana nama diinatti kan hinnatama. Junayd dira dawwalee koo fuudhin jenneeni Umarii wajji wal qunnamtii hin qabu Junayd wajji wal qunnamtii hin qabu akkaan waan hariiroo isaanii wajji qabutti isaa fi obboleettiinuu lola lafa jala naa lolu jiran jechuudha. Tamaam. Maaliif innaawaa yoo fuudhamtee ilmoon sun akka fedhe taateeyu anaa dhale moo Faaxee dhale anaa dhale moo Ibraahimii dhale Oromoo addaan nama qaba. An takkittii taniin dhaamu an jarjara namatti tokko daawwattoonni illee warri kalanni ka iftuutii jechaa jirtan hedduu jira. Maaliif ilmoon tun tiyya barbaachitti jirra sa'a 24 of deemnee rafutti hin jirru. Ilmoo tana barbaadu jira. Xayyib osoo ilmoon narraa ala jirtu ilmoo tana barbaadu jiru. Ayi. Inni mana keessaa mashaakilli inni kaasee obboleettii wajjiin siitiitu ilmoo tana ummatuma kanattuu kannee osoo ati mana jirtuu akkamitti ilmoon tun fudhamti, dalagaan tee maalii maal eegda? Dalagaan tiyyaa ilmaan kiyyaa fi mana kiyyaa fi jireenya kiyya irratti yaadudha. Sansaa dogongorri kiyya ilma wulaa bane jechuun bas Juneeydi taanaan ilmoon tiyya wulaa bante bakka sani kanan hin jiru. Oromoo, waan takka bira addaan baafachuu qabdan ta'in isinii himu. Maaliif Juneeydiin shakku? Maaliif waan yeroo dheeraa wajjin jirru, waan wajjin nyaachuu jirru, waan wajjin dhugu jirru, arra silaa badala Juneeydi dhufu san Umar dhufe, Umar sanuu afleen garaa kaaya diina kiyyaa niin beeka, firraa niin eegu jira. Tamaam, diina kamii diina kiyyaa kamii fira kiyyaa yoomiin akkana firraa addaan quba qabaadhee addaan firraa beeke, firraa niin eega ture. Tamaam, laakiin viidiyoo kaleema irratti naman qabu, maarreen qabu, aaliin qabu, lammiin maalii, namni tokko kan nama qabu jiru magaalaa tana keessa. Namu kaan obboleetti mala biyyaa bee, kaan obboleessa mala biyyaa bee, namni haadha abbaa ajjees jiru hin jiru. Guutuun Oromoon addunyaa kanarra facaatee jirtu hundinuu haadha abbaan keenya biyya jira. Lammiin keenya biyya jirti. Maali? Na quba qabaadhaa maarree, na quba qabaadhaa yoon du'e maali yoon. Khalaas, ta'u waliin hooma lakkaa'u jirtu kana fiyyaamii isaan si quba haa qabaatanii, ana manarraa na baastee dhukkubsattee ilmaan kiyyaa fi ana gargar na facaastee yoo ta'e ka yaada kanaa yaadu taate ni hun fayyitu. Ayi. Gaafiin tii tana daawwattoota bas, laakiin amma isaa ati an aare akkatti naan jiran ni beekta, akkatti naan jiran mana keessaan koo wajjin jiran irraa ni beekta isaa. Maaltiitu aartee manarraa maaliif baata? Waan si ayyoon aaree manarraa bees silaa ati mana san keessatti qeensi sirraa cabee akkaan isaan gaafatan ni beektaati. Akka obboleettiitti jaati ati. Sanumaan beekaa obboleettii, wallahi isumaan beekuutiin laakiin abbaa ilmoo yoo asin nu ajjeesan yookaan ilmootii irraa bachiisanii ilmootii akkanaa jee heeraa seera guutuu qaba. Heeraa seera guutuu qaba. Sanirra kaanee baafachuu irra wayyaara na fakkaatti. Ani sanumaa fi ka'ee baafadhe numaan beeka akka ati naa jirtu mana sun keessa. Laakiin ka atii fi isaanii waliin ciqaaciqu jirtan. Inni nu si'u jaartii tanaa jaartii dajee si'ee eegutti hin jiru maalayyaa lafaa. Ta ilmoon isaa kara jaarsaa keenya kanaan baafatte irraa fudhatte akkam ta'a? Sanuma irratti ka'ee ilmoo tiyyaas fudhadhee gibbee osoo waan biraan irratti yaadnilee nu sheexaanni kun ilmoo bara wanni irraa badde safaataa miti. Namni ilmoo irraa badde jechuun way maalayni irraa baduu irra wayyaan ilmoo irraa baduu irra. Saniifu namtichinis maraatee jira laallee agarra. Wal maraata wajjin hin taa'arree iftu teenya. Anillee wallah akka ati itti teessullee hin fedhu. Dhugaan ifte abbaa ilmooti. Jaarsa keeti achuma anuu yoo amma karaa ilmoo sanarraa baddeen akka malee si godhe haqa qaba. Karaa tokkotti haqa qaba. Ilmoodhaan. Tana ilmoo jeeme. Anuu karaa isaa dhaabadhee ilmoo tanaa wajjin hin barbaadu, yaadaan qaba, barbaadumatti hin jira. Fikira biraatiin baasee itti akka itti fidne ilmoota birraallee nasiiba harkee kanatti aanaa fi akka rabbitu ta'e jiru. Mustashaana keessa achi mana na fidee hin sodaatin, waan rakkatin akkana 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 naan jee. Leelonni duru nama ollaa kiyya naa godhee jira. Innilleen dhiyoo tanaan jira nuun jee. Waan takka sirra mudannaan telefoonaan kana godhinaan jee. Hulaaleen baneen an dhugaa ammoo hulaalee banuun sodaadha. Ibiddi ibidda fedha. Hayyee, daawwattootaa fi kabajamtoota kiyya, mana kana akkaan itti dhufe anaatu beeka jechuudha. Ayi, natti deebi'anii jiran. Duraan hafuura baafadha xiqqishoo waa'ee mashaakilarraa. Bas, ammaan tana dachaa ta'eetiin Ibraahim namaa deemu jiraan malee ilmoon badde tiyya haadha ana ta'e ilmoon narraa badde, badii ilmoon badde tana anaatti rakkachuu jira. Foon kiiloo 10 ol narraa bu'u jira. Isaan maal quba qaban? Rakkoo ana itti jiruu fi keessa kiyya akkami beekan? Anaa beeka akkaan itti jiru, gubii akkaan itti jiru anaa beeka. Xayyib, kan hundarra maali? Isaan namaami? Hangaduma baanaa kun agarte dhuka agartan dhukkubsatee jira daawwattoota, tamaam. Hambee guyyaa 3 moo akkanaa dhukkubsatee kalee viidiyoo gadhiisee ture. Agartan viidiyoo isaa chaanala qobboo jedhe seenaa ilaala. Ayi, bas, asmaanu dhaamsaan qabu jira Umar Siraaxii fi Juneetiif. Yoo ummata Rabbi sodaatu taate isin. Ayi, ummata nama dila kana addaan faffacaasee walit keessanii intala tanaas ilmaan lamaa wajji facaastanii anallee ilmaan lameen kiyya na facaasisistanii, tamaam. Lameen tiyyarraa illee qaroo tiyya bareedu tiyya harkaa fuutanii if harka keessanii. Ha? Miciyoo tiyyaa fi ani wal dhorkitanii, sagalee isii dhorkitanii taa'u jirtan goda keessa. Yoo Rabbi sodaattan as baha dubbadhaa. Ilmoo tiyya naa deebisi, Umar Siraaj. Wanni ati feetu san maali? An kunoo jaartii ta jalaa hafutti hin jiru, yoo mana kiyya irraa baatees akkanattiin deemee isii barbaadu jira. Yaaboo, jibbaan tana tanaan qabu ani. Jibbaa siitiitu nu qaba malee silaa ati mujrimummaa kana dhiiftee, haala mujrimummaa kana dhiiftee, nagayaa fi kabajaan jaartii tiyya naa kannaa jettee karaa guutuu seeraan yookaan manguddoo Oromootiin dhufte, jaartii teetii fi ilmaan kee sii gad dhiifneetiini nagayaan jiraatta. Nutillee wayin nageenya taana gizee san. Aalii nagayaa, salaam aleekum, waaleekum salaam. Maattu jira ta bira? Eenyuun waase qaba? Maallaqni ati gaafachaa jirtu birraa fi nu hunda jaartii teetii fi ilmaan keetiif kenname. Masluufa ilmaan keetiiti san. Wanni dawwaltee bilbilaan doolaara 2000 kiyya maarana, doolaara 2000 san yoo ilmaan keetiif jaartiin teessi nyaatan maali badii qaba? Waan isaan nyaatan keessaa baasnee siif hinnaa maallaqa maallaqni jaartatiif kennan. Moo akka irra kaashii keeneef san fiidiyoo namarinaatu namaa namarinaatti yoo si keessa jiraatte nuti siif kakachuu dandeenya. Kun wanti isaanii maallaqa siif kennee jira, immoo silfoo jirti, hojii godha jirti, maaliin jiraatti? Micoon tun maaliin jiraachaa jirti? Yoo maallaqa sana hin ta'in maaliin jiraachaa jirti? Bilaashi nyaatanii dhuguun bilaashi magaalaa tana keessa. Ilmaan biyya tanaa namoonni beektan. Guyyaarraa maallaqaan jiraatan, maallaqa uffatan, maallaqa nyaatan, maallaqa dibatan, maallaqa dhugan. Ijoolleen biyya tanaa namni beeka, warri ilmaan jalaa qabu. Nuus keessa baasee takka takkatti kanaa fi kana jeesin himu. Xayyib danuu jiraa kana silaa nama waa beeku taate ilmoo tiyya san walaa babbantanii firraa fiduu qabdan bakka jirtanitti. Ammallee rakkatan jira. Nama baatee ilmoo keessa hin jirtu. An amma ilmoo tiyya akkaan itti baasanitti numaan baasa. Tamam. Sila waa'ee bultii tiyyaatii fi waa'ee jireenya kiyyaa dhiiseetiin jiraa'u, daawwattoota kiyya. Aadi bas, ilmoo tana Rabbii nagayaan manatti narraaf haa deebisu. Ilmoo tana yoo muka manatti deebitu taate, inshaallah, bismillah, Rabbi wajjin, Rabbiin ilma namaatii miti. Rabbi kadhattee Rabbi irraa hin dhabdu. Rabbi ni kadhadha, fuula Rabbii taayetiin Rabbi kadhadha. Nama tokko ka kadhatee Rabbi irraa dhabe, ka garaan isaa xaliilaa ka kadhatee Rabbi irraa dhabe tokko hin jiru. Rabbii kiyya taayee yoo niin kadhadhe Rabbi irraa hin dhabu, niin kadhadha, Rabbiin naaf deebisa. Arrallee guyyaa Rabbiin naa deebise tiyyaa fi ta'e Ibraahim Dalaa nama gaafa rakkatte rakkoo san irratti hin agarre, gaafa balloo wajjin jiraachuun maafish faayidaa. Ati ilmoo baasee jee eegi manarraa na baase ana ta jabeessuu qaban. Waan ta'uuf hin jirre. Ibraahim kun ilmoo daaroonni ribatteen hin beeka. Ilmoo irraa badduu sanni isa ba'anii saadha. Abbaan Dhugaa san yoo dubbanne ilmoo eenyutti rakkata? Caalaa haadhaatti rakkata. Haati baate sagal gara baadhatteeti. Ilmoo hadhaa du'aa san itti dhadhabtee dhalte haati. Ni beekna. Safaata dhalatti ilmoon. Sun hundaa beeka. Laakiin itti namaatiin wanta hin seenneef isaan. Duutee silaa duute ni awwaalata. Jiraattee asii namummanni duraan beekuu ture xillaa godhu tanaatu nama bareessa. Iftuu. Anu inni nama qabaa ol ba'ee nama maare na quba qabaadhaa, midirqoo na quba qabaadhaa, midiree quba na qabaadhaa namaan ja'u nama danuu kun cinaa jira. Namni nama kan nama qabuu fi kan nama hin qabnes tokko, maaliif kan nama qaburra kan Rabbi qabuutu irra caala. Inshaallah, Rabbi wajjin yoo Rabbiin na furuu baate waanumaa Rabbi kiyya kana dhuufuu hin qabu jechuudha. Daawwattoota kiyya, Rabbiin kiyya na fura. Rabbiin kiyya na fura, maaliif rakkoon an keessa jiruu fi haalaan an keessa jiru Rabbiin kiyya na beeka. Maaliif ka garaa kiyya na arku kana uume kun rakkoo tiyya tana furee na haa agarsiisu. Inshaallah, bismillah, takkasiitti daawwattoota kiyya, isinillee du'aa naa godhaadha. Haalli an keessa jiru haala suukanneessaa kana.